Hi everyone, are you ready to speak English with confidence? Okay, welcome back dhuftanii Ingiliffa haasoo yookiin dubbachuun salphaadha moo cimaadha? Salphaadha deebisaansa. Akkamitti qotanaa jira lawan tokko. Fakkeenyaaf jecha tokko baratta, jecha ati har'a barattu laaf jedha. Laafiin kun akkamitti barraa ka jedhu baratta tura. Jechi laaf jedhamu akkana barraa Ingiliffaa keessatti. Okay? Laaf jedhama jechu kun. Akkamitti dubbifnanne akkana goonu. Afaan Oromootiin okay, laaf jennee janatti barreessinu. Hiikni isaa maali jette dura? Hiikni jecha kana maali ka jedhu barta. Hiikni isaa jecha nuti guyyaa guyyaan fayyadamnu keessaa tokko kolfuu. Okay? Kun hiika isaati. Akkamitti dubbifama? Laaf. Barreeffamni isaatii fi akkaataan nuti itti jennu tasuma waliin argu. Waan nuti jechaa jirru keessaa kan wal argatu L kana faadha. Laaf ka jedhu keessaa la ka jedhu argannee jira. Kana achi GH'n F itti dubbifamteedha. Haala kanaan jechuudha. Dhaabbataa miti ni jijjiiramte kunis. Kunummaanuu dhaabbataa miti jechuun ni jijjiiramte. Amma jechu kun laaf jedhama. Laaf ka jedhamu kun isa kana qofaa jira. Laafiin biraan jiru. Laafii kana akkana qabannaan laafiin biraa sitti hin dhuftu. So laaf jedhama jechuudhaan qabattaa jechuudha. Okay? San booda inni hiikaansaa kolfuudha jettee qabatta. Jecha laaf jettu kanarraa hima meeqaan jaaruu danda'a yookiin waa meeqaan ittiin haasa'uu danda'a ka jedhu itti yaadda jechuudha. Gadaabuunu mee hima irraa ijaarru, himmusa salphaa baay'ee tokko irraa ijaarru ni danda'ama? Ni danda'ama. Wajjaa ilaallu. Fakkeenyaaf pronaawanii meeqa beekta? Pronaawanii torbaa jaha san keessaa jaha fayyaddi waan kanarratti. Pronaawaniin ati beektu I faadha, we faadha, you faadha. Waa'ee kanaa baradee jirra. So salphaadha. I, we, you, she ni beekta. Okay, he ni beekta. Akkana barrooti. Okay, meeqa nugee? Takka, lama, sadii, afur, shan, tokkoon nuufa. Kamiinis you ni jira. As keessa you ni jira. I ni jira. They ka jedhu hin jiru. So they barreessuuf akkana barreeffanna. Okay, pronoun kana akkanatti ati dibannume dibaa godhannu isa kana. Okay, akka nuuf salphatu asirraa ilaallachaa hima irraa ijaarrachaa akka deemnutti jechuudha. Akkana diimaa godhanne gad buuna amma. So himni jalqabaa mee akkanaa ta'u I goone. Okay, laughed at him haa jennuuni. I laughed at him. Okay, maal jechuun sin fakkaata? I laughed at him jechuun ani isatti kolfe akkana jechuudha. Ani isatti kolfe. Akkaataan itti dubbifamu akkamii? Akkaataan isaa akkanaa goonu isumaaf hin cinatti kaaya. I laughed. Okay, I laughed at him. Okay, so I laughed at him jechuun maaliif I laughed jennee diisan mul'ifne sagaleen bakka kana jirtu voiceless dha. Sagalee dhabeeyyii waan ta'eef okay jechuun kan xumuramu sagalee voiceless dha jechuudha. Xumurri isaa ed dura kan jiru jechuudha. So kanaaf I laughed yeroo ed itti daballu xumurri jecha kana voiceless yoo ta'e yookiin xumurri jecha kamiitu voiceless yoo ta'e sagalee dhabiyyee yoo ta'e maal ta'a? Yeroo ed itti dabalamu sagalee dhabiyyeedha jechuudha. Jechi guutuun akkam ta'uudhaan I laughed hajoo ta'a jechuudha. Okay, so I laughed at him jechuun ani isatti kolfe. Akkaataan itti jennu akkam jenne I laughed at him. I laughed at him. Okay, jechi biraa ka ijaaruu dandeenyu maali? I yoon akkana jee I always laugh whenever I see funny things. Waan nama kolfalchiisu yeroon argu hunda yeroo hundaayyuu maal nin kolfa jechuudha. Okay, I always laugh yeroo hunda nin kolfa whenever I see hogumaan arge hundayyuu funny things wanta nama kolfalchiisu. So akkaataan itti dubbisnu akkami yookiin immoo hiikni isaa maali jenne hiika isaa barreessinu asinatti. Okay, I always laugh jechuun ani yeroo hundayyuu waan nama kofalchiisu
yoon argu nan kolfaa jedha. Okay, maal jenne hiikni isaati ani yeroo hundayyuu waan nama kofalchiisu yoon argu nan kolfaa jedha jechuun himni kun akkamitti dubbifama isin gargaaruudhaaf jechuudha. I always amma kana goona I always laugh. Okay, isa kana ammoo whenever kajoo kana whenever I see funny things. Asirratti maalifin th ingiliffaa fayyadame tiidhaa miti jechuudha. Things waan ta'eef fiixa arrabaatiin ilka elementu inni waan jennuuf so things jenna jechuudha. So akkam jedha I always laugh whenever I see funny things. Kun afaan Oromooti sagalee akkaataa itti sagaleessinu jechuudha. Isuma kana jechuudha. I always laugh whenever I see funny things. Okay, so jecha tokko omne yookiin ijaarree jecha lama ijaarree jecha sadaffaa maal ijaaruu dandeenyame waanuma mataa keessa nu dhufee jechuudha. Okay, mee wiidhaan jennee jirra hin jinnu hangama ai fayyadamne jechuudha. So we laugh at you. Hiikani qabaama kun we laugh at you jechuun hiikani qabaata. Mee kana kanaa kun we okay laugh yookiin we goone are goonu we are okay laughing at you yoo jedhanam tokko maal jechuu jira. We're laughing at you. We're laughing at you yoo siin jedham tokko we're laughing at you nuti sitti kolfaa jirra jechuudha. Hiikni isaa maal jenne nuti maal goona nuti sitti okay kolfaa jirra. Yeroo san kolfaa jiru jechuudha jarri. Yeroo si dubbachaa jiran sanitti kolfaa jiru. Akkanatti kalara addaa kanneenaaf jechuudha kanneen. Okay, amma afraffaa maal jaaluu dandeenya mee afraffaa yoo akkana goone why mallattoo gaafii goone why are you okay booda laughing mallattoo gaafii goone jechuudha siin. Why are you laughing? Why yookiin immoo why are you laughing? Why are you laughing? Okay, akkamitti yookiin hiikni isaa maali? Maaliif okay kofaltaa jedha mallattoo gaafiiti. Akkaataan itti jennu why are you laughing? Why are you laughing? Akkana goona. Okay, kajoon dhisnaa jechuudha. Why are you laughing? Okay, akkasii jenna jechuudha. Hima itti aanu maal ijaaruu dandeenya? Okay, akkana goona. Why don't you okay laugh? Mallattoo gaafii goona. Why don't you laugh? Okay, maal isin fakkaata inni? Why don't you laugh jechuun maaliif hin kolfine jechuudha. Haa barreessinu maaliif hin kolfine. Okay, akkaataan itti jennu why don't you laugh? Why don't you laugh? Okay, hima shanaffaa maal jennee ijaaruu dandeenya? Gaafuma san deebisuuf fakkeenyaaf why do I have to okay laugh? Maaliif hin kolfaa'u? Okay, sijjamar lamin siqaallo jetti jirra mara yookiin immoo sijjamar maaliif hin seeqaayyuu jedha nam tokko tokko afaan yeroo caccabsee walitti makuu jechuu Amaariffaa fi kana. So jalqabumayyuu okay maaliif hin kolfaa jechuudha ka ta'uu qabu. So mee akkanaa goonu dura hiika isaa ilaallu. Why do I have to laugh? Maaliifin kolfaa jedha. Akkaataan isaa
Why do I have to lie? Okay, akkaataan isaa akkana jechuu akka itti dubbatu. Boodarra keessa deemnee yeroo halluu qalama kalara diimaa kannaa fi deemna akkaataa itti dubbisnu akka ifa isiniif ta'u jechuudha. Himni biraa kan nuti irraa ijaaruu dandeenyu maali? Do you laugh haa jennume. Do you laugh? Do you laugh? Maal jechuudha kuni? Ni kolfitaa jechuudha kunam. Ni kolfitaa. Akkaataan itti dubbisnu. Do you laugh? Okay. In kolfu jechuuf immoo I don't laugh. I don't, okay, laugh. I don't laugh. Hiikni isaa maal jenne? Ani hin kolfu. Ani hin kolfu jedha. Akkaataa itti dubbisnu. I don't laugh. Kayadu tii kana maal goone neero duuni dhabamsisnenne I don't laugh. Kaniifuu tiin asirraa waddi I don't laugh. Fakkeenyaaf okay. Fakkeenyaaf inni ni kolfaa jechuu barbaadda. So akkamii gaafatta kana? Hanga ammaa waan injiin keessaa jechuudha laafii wal qabsiisne. Does, okay, he laugh? Does, okay, he laugh? Does he laugh? Okay, does he laugh jenne? Okay, does he laugh jechuun inni ni kolfaa jechuudha. Inni ni, okay, kolfaa mallattoo gaafiiti. Akkaataan itti jennu akkana jechuudha. Does he laugh? Inni kolfu deebisnee jechuuf akkam jenna? Okay, he doesn't laugh. Okay, he doesn't laugh. Akkasi jenna jechuudha. He doesn't laugh. Inni maal hin ta'u? Inni hin kolfu. Inni hin kolfu. Okay. Kan biraa inni maaliif hin kofalle jechuuf barbaadda? Why doesn't he okay laugh? Inni maaf hin kolfu jetta? Okay, hiikni maal jenne? Inni maaf hin kolfu. Akkaataan itti dubbisnu why doesn't he laugh? Akkana goona jechuudha. Kudha tokkoffaa. Okay, fakkeenyaaf ani maaliif hin kolfine jettee if gaafachuu malta yeroo tokko why, okay, don't I laugh? Okay, why don't I laugh yeroo hedduu? Okay, why don't I laugh? Why don't I laugh jettee yeroo tokko ani maaliif hin kolfine jettee if gaafatta. Yeroo akkanatti deebisaan kee jechuun akkaataan itti jennu akkam jenne akkana jenna why don't, ammoo ingiliffa fakkaata, why don't I
laugh? Why don't I laugh? Why don't I laugh? Okay.